ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، درسي خليصة فرن خيستي أنواع قصة عبادة قصة هدو فرن يصير ربي سبحانه وتعالى قبرو تنساخنا أكما يسقبرنيف أومي gosa gartee cibaadaarraa gosa hedduu karaa isaanii godhee gosti tun hundinuu rabbiif malee hin kennamtuu jennee turre. Waan immoo takka takka keessatti waan ilmi namaa danda'u keessatti ilmi namaa wal gargaaraa ni godhaa, ammoo waan hin dandeenye keessatti rabbuma ol tahe irraa waa barbaadan malee ilma namaarraa waa barbaaduun hin tahuu, suni shirkitti ilma namaa geessitii jennee turre. Tawakkula irraayis dubbannee, akkasumatti ragbaa fi rahbaa fi khushuuca irraa illee daliila isiillee kalaama rabbii irraa subhaanahu wa ta'aalaa irra dubbannee turre. طيب، الرمو إن شاء الله قصصا الرا استعاذة في استعاذة استغاثة ففرنا إن شاء الله ربنا قلت سبحانه وتعالى نهلافسه. قال الشيخ رحمه الله تعالى: ودليل الاستعاذة قوله تعالى: قل أعوذ برب الفلق، وقوله تعالى: قل أعوذ برب الناس. ودليل الاستغاثة قوله تعالى: إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم ب1000 من الملائكة مردفين. ودليل الذبح قوله تعالى: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له. ومن السنة قول النبي صلى الله عليه وسلم: لعن الله من ذبح لغير الله، رواه مسلم. والدليل النذر قوله تعالى: يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. أكن يشيني ربي سبحانه وتعالى رحمة إساني فاقره. ودليل الاستعاذة رقان كين يغرتي ربي تيفمو خيستي نتيسي يا ربي بلا هندرا نتيسي irraa nu baraariyannee rabbi kadhachuu keeysatti ragaan keenya qawluhu ta'aalaa jecha rabbi ol aaneeti. Qul a'uudhu birabbi alfalaq, qul ji'i yaa Muhammad, a'uudhu niin tiifama niin irkadha hamtuurraahiin rabbii ol taheen tiifama ji'i, birabbi alfalaq rabbii ifa ganama subxii fidu saniin, min sharri maa khalaqa hamtuu waan uumeerraa, ومن شر غاسق hamtuu halkaniirraa illee إذا وقب oguu dukkanaa'e, ومن شر النفاثات hamtuu ammallee falfala itti tuttufanirraa illee في العقد ta hidhaa takkaa guguduunfaa keessa taaterraa yaa rabbi siiniin tiifama. Waan ummanni falfalaa dalagee itti tuttufee walitti guguduunfee tolchu tana keeysarraayis tana hundarraa yaa rabbi siiniin tiifama. ومن شر حاسد hamtuu gartee ija hamtuu namaa hundarraa ta bineensaarraa ta jinniirraa hamtuu gartee yaada hamaa ilmi namaa nama yaadu hundarraa إذا حسد oggaa inni sun sitti natti yaade yaa rabbi. طيب، amma isticaadaadha jechuun obboleeyyan kiyya tiifamuu barbaaduudha. Tiifamuu barbaaduudha. Laafintii tee daciifummaa kee mul'iftee rabbiin ol ta'e jabaadha, beekaadha, hamtuu ganaa dhuftuu fi hamtuu ammanatti buutee na jirtus yaa rabbi sumaatu narraa kaasa, taas deemtullee yaa rabbi sumaatu narraa deebisa, siiniin tiifama jettee rabbii ol taheen tiifamuudha. Hamtuu guddoo fi xiqqoo sii hundaa'u jechuudha. Wahuma hunda keessattuu akkasumatti duuba jaan tiifamuu barbaaduun kun Rabbiin gosa hedduu qabdi jenna isti'aadaan. Isti'aadaan ta duraa gartee Rabbii ol ta'een tiifamuudha. Tuni cibaadaarraahi. Gabrichi hogguu qalbii isaatiin gama Rabbii deebi'ee Rabbuma irratti irkatee isaan tiifamuu barbaade. Kuni gartee cibaadaarraahi jedhama. Ammoo gosti lamadaa isti'aadaan sifa Rabbiitiin tiifamuudha jedhan. Maqaa Rabbiitiin kadhattee amma reefu aayata keessatti qul a'uudhu birabbil falaq jedhe. Zaatuma Rabbiitiin hin tiifama jechuudha. Rabbiin na tiisa. Ammoo asitti talamadaa maqaa isaati sifa isaatiin kalaama isaatiin guddina isaatiin jabeenya isaatiin tiifamuu barbaadudha jedhan. Ragaan kanaa jecha nabiyyiitiin alayhi salaatu wassalaam a'uudhu bikalimaati illaahi taammaat min sharri maa khalaq. Yaa Rabbi annin tiifama kalimaatee ta guutamtuu taate suniin hamtuu waan uumteerra. Akka ammallee a'uudhu bi'izzati illaahi wa qudratihi. Yaa Rabbi annin tiifama jabeenya keetiin jabeenya Rabbiitiin hin tiifama dandeettii isaatiin hin tiifama hamtuu waan hin arkuurraa takkaahu waan hin sodaadhurraa yaa Rabbi saniin hin tiifama. Takkaahu a'uudhu biridaaka min sakhatik akka jechuufa a'uudhu biwajhik kuni sifa Rabbiitiin tiifamuu barbaaduudha jedhan. Ammoo isti'aadaan tiifamuun nama du'ee jiruun takkaahuu nama jiruun takkaahuu nama as bira hin jirreen waan gartee inni hin dandeenye keessatti ati isaan tiifamuu barbaaduun kun shirkii guddoodha. Namuma taa'ee nama du'een tiifamuu jira. Ayyaanni ebeluu nu haa eegu. Ayyaanni Aydaruus nu haa eegu. Ayyaanni Abdulqaadir Jeylaaniin nu haa eegu, nu haa tiisu ja'anii nama du'een takkaahuu nama jiruun ka isaan irraa fagoo jiruun hoggaa tums gartee tiifamuu barbaadan kuni shirkiidha jechuudha. Rabbiin wa annahu kaana rijaalun min al-insi yacuuduuna birijaalin min al-jinni fazaaduuhum rahaqaa jedhe. Ummanni gariin insi irraa katahan ummata jinniitiin tiifamuu barbaadanii sanboona isaaniif ida'e jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Ilmi namaa kun hogguu jinniin tiifamuu barbaade. Jinniitti irkatee, jinnii yaammatee, jinniin hamtuun irraa deebisee isiidhaan tiifame, jinniillee hogguu sangaa maqaa guddaa itti gooteeti hizaaba boonti jechuudha. Ati akkamiin Rabbii tokkicha dhiiftee makhluuqa isaarra if keeyse. Makhluuqa isaatiin na eegi, na tiisi, hamtuun irraa deebisi jettaan. Kuni shirkiidhaa hin tahuu jedhan isti'aadaan akkana. Ammoo isti'aadaan nama tokko yoo tiifamuu barbaadde, namni tokko si ajjeesuuf si barbaade, takkaa'uu si dha'uudhaaf, nama wahii guddaa takkaa ka aangoo wahii qabu, takkaa ka dandeettii wahii qabu, takkaahuu nama gartee ganda keessatti daanyummaa wahii qabu, takkaahuu nama dandeettii wahii qabuun ebalu kanaan na cinqee, abalu kanaatu na dararee, takkaahuu na ajjeesuuf barbaada narraa qabi yoo jetteen, narraa dhoorgi yoo jetteen ni kasraa dhoorguu hin ta'u ta'e kun humaan qabu jedhan. Kun humaan qabu jedhan jechuudha. Tayyib waan dandayu keessatti gaafa. Isti'aadaan gosa hanga kanaa jira. Ta'ammoo gartee waan ilmi namaa hin dandeenye keessatti waan Rabbi irraa barbaadamu irraa haatee namarraa jinni irraa ilma namaarraa barbaaduun kun shirkiidha jedhan jechuudha. Tayyib. ودليل الاستغاثة رغان أمو درمچو بربادودا قوله تعالى يا ربي والآنيتي إذ تستغيثون ربكم. فاستجاب لكم أني ممدكم ب1000 من الملائكة مردفين جي ربي سبحانه وتعالى. ما ياددو يا محمد أرم خيخنا فيمي إذ تستغيثون يروه قائس درمجتو بربادا ربكم ربي خيسنين درمجتو بربادا يا رب نو درمجتو يتني ربي خلقتن فاستجاب لكم دوب خربين إسنيف كيبله أني ممدكم أني سنيفين تم سجئه ب1000 من الملائكة مردفين ملائكة لي كماتما لكا ومتون إسني إرقا إسنين إسن قرقار خربين جي والدرا في والبودان حالبو أني إسنيف تمسو حالتهانين خنقا قيالو لبدري نبيين كان عليه الصلاة والسلام قام أورم مشركا عليه إسان نمخما في وهي نبيين كان في أصحاب النساء ولمانو نما 300 في 13 تنادو نبيين كان جا goojjoo isaa ol seenee takkaahuu sharaa takkaahuu caayaa isaaf jaaramte mukarraa san keeysa ol seenee harka isaa ol fuudhee qibla garagalee akkaan rabbii ol ta'e kadhate. Rabbi irra jabeeysee kadhatee inumaa hanga gartee rabbi irra jabeeysee kadhatee Abuubakri inshaallah siif qeebala dhaabbu jeenu juutakkatti jechuudha. Yoo ummata kana fixxe yaa rabbi arraan tana nuu hanga kana ummanni kaafiraa hedduu kana arra booda namnummaa si gabbaruu hin jiru jee aareen nabiyyiin keenya alayhi salaatu wasalaam akkaan rabbi ol ta'e kadhate jechuudha. Hamma huccuun isaa irraa kuftee Abuubakri fuudhee huccuu isaa ceekuu isaa irra deebisutti jechuudha. Yaa rasuula rabbii siif gahe rabbiin siif qeebala jeeni. Hoggaa sangaa nabiyyiin keenya akkasitti dirmachuu barbaadee rabbi irraa rabbiin oguma san dirmatee fi subhaanahu wa ta'aalaa akkasitti ummata kaafiraa san irraa cabse jechuudha. Yeroo akkasin rakkatan sun namni nama furu hin jiru jechuudha. Abadan rabbii khaaliqa malee hoggaa rakkatan hoggaa hamtuun jabduun nama dhufte kuni gartee rabbuma ol ta'e irraa yaa rabbi hamtuu tana nurraa deebisi. Yaa rabbi laalaa hamtuu amma na dhufte tana takkaa dhukkuba hamaa na qabe kana yaa rabbi kiyya narraa kaasi jettee rabbii kee yoo kadhatte rabbii keetirra dirmachuu barbaadde rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hogguma san sii qeebalaa jechuudha. Duuba dirmachuu barbaaduun tunis akkasumatti gosa hedduu qabdii jedhan. Ta duraa ati rabbii ol ta'e irraa dirmachuu barbaaduudha. Rabbii ol ta'een yaa rabbi naa dirmadhu jetteeni. Akkasuma aambiyootan nu duraa hundinuu bakka rakkatanii fi muddamanii fi rakkoon jajjabduun itti dhufte hundatti rabbumarra tumsa barbaadanii isaan nu dirmadhu jedhanii rabbiin isaanii dirmata. Kuni gartee istighaataa tokkoffaan tana. Talamadaa namni nama gartee hin dandeenyarraa nama du'een takkaahuu nama jiru ka isa bira hin jirre ta'uu ka isa bira jiru ta'uu ka isa bira hin jirre ta'uu waan isaan hin dandeenyeen isaanirraa dirmachuu barbaaduudha. Ka'eeti tokko yangaaf tokko bahara seenee bahara lixee Sheekh Hussein yaammatee jedhan. Sheekh Hussein yaammatee gaafa lafarra jiru san yaammatu ture. Dubbiin jabaattee dooniin garagaluu kaanaan waan isaa dirmataa dhabee aakhira yaa rabbi suma malee wani jiraan jiru jee gama rabbii deebi'ee jedhan. Rabbiin keenya duraan dubbatee fa'idaa rakibuu fil fulki da'awu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falammaa najjaahum minal barri idaa hum yushrikuuna yaa rabbiin kaafirtawwan ummata ammaan dura dabaranirraa rabbiin odeessee hoggaa yaabbatanii doonii bahara keessa yeroo deeman akkaan gartee rabbii oltee qulqulleessanii kadhatan jedhe. Maaliif hoggaa san namni isaan dhaqqabu hin jiru rabbii tokkicha malee jechuu beekan jechuudha. Wanni isaan duraan gaafa lafarra jiran yaammatan suni takka illeen waa kadu'ee qabrii keessa jiruu fi Waa kazaayiraan addunyaa tanaaf oguu akkasitti gartee bahara keessa deeman jechuudha. Tanaaf namni gartee oggaa rakkata namaa dirmatu abadan Rabbii tokkicha malee numan jiru jechuudha. Ilmi namaa waan danda'u keessa sababa si gargaaraa waan sanii alaa rakkoo jabduu hunda keessaa hadirmatee si baasu Rabbii ol ta'e malee hin jiru jechuudha. Ammoo tasadaffaadhaa dirmachuu barbaadu waan ilmi namaa danda'u keessatti nama jirurraa aboo na gargaari jettee yoo gartee naa dirmadhu jettee dirmachuurraa barbaadde ni danda'a jechuudha. Ni danda'a jechuudha. Kuni beektee akka Muusaanuu fastaghaathahu alladhii min shii'atihi ala alladhii min aduwwihi fawakazahu Muusaa faqadaa alayhi. Nabi Muusaan nagaya rahmani isarratti haa jiraatu, nabiyyi keenya irratti nagaya rahmanni haa jiraatu. Hoggaa gurbaan warra Qibxiidhaa, gurbaan warra Fir'aunaa suni Muusaatti dhaadatee isaa wajji wal lole. Muusaan ha gosa isaa suniin aboo naa dirmadhu jeen. Gurbaan kun akkana. Gurbaa warra Qibxii tokko, gurbaa warra Muusaatiitu gurbaa warra Qibxii tokko wajji wal lolee ha warra Qibxii sun saahiba Muusaa dhee. Hoggaa kana gaa Muusaan ce'aa dhufee maali jennaan aboo gurbaa kanaan na cinqi jeen gaa gurbaan jennaan maruma takkitti qoma tana keessa dha'eetti boksiidhaan achuma keessaa baate lubbuun. Akkasii ambiyoonni humna nama dhibbaa kan namanii nyaataa fi dhugaatiidhaa fi nikaa keessattis akkasitti kutee jechuudha. Amma ragaan keenya fastaghaathahu alladhii min shii'atihi ala alladhii min aduwwihi je. Saahibni Muusaa Muusaan naa dirmadhu jeen. Akkasi Muusaan dirmateef namni waan danda'u keessa walii dirmataa jechuudha. Tayyib. Tanaaf wanni kanaa tun hundinuu niyaate qulqulleessitee bakka rakkatte Rabbii keetii kadhachuudha. Ilmi namaa waan danda'u keessa siif godha, waan hin dandeenye keessatti ammoo ilma namaarra keessee niyaateetiin Rabbii gaditti waan biraa rarraatee ibaadaa ta'eef duraan balleeysin yaa obboleessa kiyya. Hogguma takkallee tanaaf nabiyyiin keenya innamal a'maalu binniyyaati. Innamal a'maalu binniyyaati. Ati hogguma takkallee niyyaateetii Rabbii oltee rarraanaan, Rabbii oltee irratti irkannaan, rakkattu yaa Allah, muddamtu yaa Allah, fayyaa dhabdu yaa Allah jettee isa tokkicha kadhannaan sababa ilmi namaa waan danda'u sababa irraa kasii waa godhuu dandeessii godhee waan kaan ammoo Rabbii oltee irratti hirkattee isumarraa dirmachuu barbaaduudha jedhan. Tayyib. Duuba obboleeyyan kiyyaa waan kana hundaa'u nama keenya barsiifnee wallee wannummaan gartee nuti Rabbiin keenya ilaa arraahu waan barbaannuu fi waan kadhannu hundaa'u Rabbiin nuuf hin ta'in humnuma teenyaa fi irree teenya heddummina keenya qabeenya keenya irratti hirkanneeti Rabbii ol ta'e dagannee Rabbiin walleenuu waa hedduu irraa nu daangeessee tanaaf qalbii teenyaan oguma takkallee gama Rabbii deebinee isumarraa waa barbaannee isumarratti hirkatu barbaachisaa jedhan. Tayyib. Aya wadaliilu dhabhi ragaan qalma qalu Rabbuma tokkichaaf qaluu keessatti qawluhu ta'aalaa jecha Rabbii ol aaneeti. Qul inna salaatii jiyaa Muhammad salaanni kiyyaa fi wanusukii qalmi kiyya wanni qalu hundinuu wamahyaaya jiruun tiyyaa fi wamamaatii duuti tiyyaas lillaahi Rabbii fi Rabbil caalamiin Rabbiin sunuu Rabbii caalama sadeenii kate caalama jinnii fi malaayikaa fi insi laa shariika lahu haala gartee isa qixxeessaa hin tahiniin ka shariikni isaaf hin jirre laa shariika lahu qixxeen tokko Rabbiif hin taane nama tokkollee Rabbitti hin qixxeessinu Rabbumaaf salaanna qalluus Rabbumaaf qalla jiruun teenyaas Rabbii fi duuti teenyaas Rabbii fi ji'i yaa Muhammad ji'e Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Ilmi namaa kun hogguu waa qalu haalataa hedduura waa qala. Tokkoffaadhaaf ilmi namaa kun hoggaa waa qalu wahiif waa qala. Takkaahuu waan qalu tana waan qalu takkaahuu gorra'u takkaahuu qalu tana Rabbii ol ta'e irratti hirkatee jaalala isaa barbaaduudhaaf isaaf if qaqqabuudhaaf. Rabbi galatoonfartuudhaaf shukrii isaaf galchuudhaaf qalee waan qalu tana Rabbi dhiyaachuu barbaadee yaa Rabbi narraa jaaladhu waan hin qalu tana siyyachaan qala miskiinaan nyaachisa ifiifilee nyaadheetiin ibaadaa teetirrattiin jajjabaadhee cima jettee hogguu akkasi qalte niyyaa teetiin qaluun tun ibaadaadha. Rabbuma gabbaru taatii jechuudha. Kuni ammoo Rabbiif malee waan biraatiif qaluun hin taatu. Daliilli kun isheenii dubbate inna salaatii wa nusukii jedhe. Qalmi nuti qallinu qallu hundinuu jechuudha. Keessummaa qaltuus, udhiyyaa qaltuus, aqiiqaa qaltuus, akkasumatti gartee waan oguu hajjii godhan hadiyii wareegama Rabbiif acha gartee oguu Makka geessite qaltuus kun hundinuu Rabbuma tokkicha dhiyaachuudhaaf jechuudha. Ibaadaa isaa gargaarsifatuudhaaf. Kuni gartee ibaadaadha jechuudha. Waan qaltuun qalbii teetiin yaaddee Rabbuma tokkichaaf qaluudha jechuudha. Talamadaa keessummaa faadhaaf qaluudha. Keessummaa yoo si dhufte takkaahuu fuutee aruuza faa godhattee keessummaan hedduun si dhufte ni qalta. Kuni humaa hin qabu jechuudha. Bismillah jettee qaltaa ni nyaatte jechuudha. Kana gartee Rasuulli man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aakhiri falyukrim dayfahu jedhe. Abdurrahmaan bin Awuufiitiif Rabbi Rasuulli alayhi salaatu wassalaami awlim walaw bishaa jeen. Reettii takkallee taatu qalii jeen. Kanaaf ammallee wanni oguu akkanaa qalatanii nyaatan kunis gartee niyaa ta'e oguu Rabbi deebiftee keessummaa kabajuudhaaf kunis halaali jechuudha. Takkaa'uu sadaffaan waan qaltu kana qaleetiin nyaadhee itti qanani'ee ibaadaa jabaadha itti qaltaa takkaa'uu foonuma kana qalteetu dukkaana keessatti gurguratee isaan gadda jechuudha. Isaan daldalta. Kuni halaalii jechuudha. Oguma qaltu san bismillah itti qalte jechuudha. Bismillah itti qaltaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala wanni gartee kana addunyaa tana nuu kenneef mataa'an lakum wa li'an'aamikum akka itti qananiinuuf akka itti nyaannuuf akka ibaadaa Rabbii irratti gargaarsifannuuf huwa alladhii khalaqa lakum maa fil ardi jamii'aa jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kuni halaali. Ammoo waan qallu tana jinniidhaaf qaluun bineensa adda addaatiif kaa'uu qaluun qabrii irra geessitee qaluun muka gurguddaa wahii jala geessanii dhiiga gannaqanii foonuma kana qalanii akkanumatti fafacaasuun kun barbaada dafaa warri ganda kanaa yoo laydaan ganda kana keessaa haa baatu yoo jettan hureelaan ganda kana keessaa haa baatu yoo jettan roobni haa roobu yoo jettan barakaan haa dhuftu yoo jettan dafaa muka kanaa jala walitti qabamaa waan akkanaa qalaa waan akkanaa qalaa waan akkanaa godhaa jedhan. Kun hundinuu Rabbi gadi waan takka dalagu jechuudha. Rabbiif qaluudhaaf miti sun. Jinnii kabajuudhaaf, jinnii guddisuudhaaf, jinnii gabbaruudhaaf qaluun tun hundinuu dhoorgaadha. Warra naannoo garii keessatti halkan waraabeessa kana jinniidha jedhanii warra waa himte jedhanii waa hima jedhanii marqaa kana godhanii marqanii shuuroo sana godhanii jechaadha. Deemaa fi dhadhaa itti naqanii waan adda addaatti godhanii qorii 50 60 100 faa tarrisanii itti dhiisan. Bineensi dhufee nyaata. Yoo nyaatuu baate bineensi musiibaa ganda kana bu'aa jedhan. Ofirraa dibicha qalaa jedhanii dibicha qalsiisa. Balaa hedduu jira wanni kanaa kun hundinuu haraami jechuudha obboleeyyan muslimaa. Wanni kanaa kun hundinuu haraami. Rabbii gaditti waa sodaatuun, Rabbii gaditti waa hirkattee, Rabbii gaditti waan biraatiif waa godhuun kun hin tahu jechuudha obboleeyyan muslimaa. Haaya wadaliilun nadhir daliilli ammoo gartee. Qodaa godhan guutuudha. Qawluu ta'aalaa jecha Rabbii ol aaneeti. Yuufuuna binnadri Rabbiin oguu sifa muumintawwanii dubbatu sifa warra jannataa oguu dubbatu yuufuuna isaan ni guutan binnadri waan firra godhan waan ofirra kaayan wayakaafuuna isaan kun ni sodaatan yawman guyyaa kaana tahe sharruhu sharriinsaa mustaxiiraa guyyaa hamtuun isaa faca'aa ta'e namarra wal gahaa ta'e guyyaa qiyaamaa sana jechuudha. Muumintawwan oguma takkalleehu yoo gartee waan takka firratti gartee godhan waan san ni guutanii jechuudha. Yoo gartee yoo Rabbiin ilma gaarii ilma tokko Rabbiin na razaqe naa kanne gammachuu saniif fakkeenya amma qarshii 5000 miskiinaaf hin hirayette. Takkaahuu korbeessa 2-3 biteetiin qala jette. Takkaahuu waan akkanaatiin godha jettee waa firra keessa jechuudha. Takkaahuu miskiina hanganaan uwwisa jettee hogguu waan akkanaa tana firra gootee firra keesse waan san guutuun dirqama. Ammoo waan akkanaa tana firra kaayuun heera shari'aa keessatti jibbamaadha, dhoorgamaadha. Waan tanaati Rabbiin sirra hin keenye maaliif irra keessa? Tokkoffaa Rabbiin sanii alattuu si razaqa. Yaa Rabbi na razaqi jii kadhadhu malee yaa Rabbi dhukkuba akkanaa narraa kaasi, ilma kiyya naa fayyisi, abbaa kiyya naa fayyisi, aayyoo tiyya naa fayyisi, lubbuu tiyya na fayyisi, abbaa manaa naa fayyisi, ijoollee tiyya naa fayyisi, obboleessa kiyya naa fayyisi jettee Rabbi kadhatudha malee yoo inni naa fayye waan akkanaan godhe jettee waan hin dandeenye waan humna keetiif irra kaayuun kun hin jiru warra shari'aa keetti. Ammoo yoo ofirra keeyse waan san guutuun dirqama waajibaa jedhan. Kanaaf nabiyyiin keenya alayhi salaatu wasalaam akki jedhan النذر لا يأتي بخير وإنما يستخرج به من البخيل. بخيل مرة ربنا كور ولي والرباسة ملي ربي نسرن كيني مالي في الرخيسني يجي نبيين عليه الصلاة والسلام دبت يجو. تناف همو في الرخيسة قوتون درك أما يجو. درسي تنيت الرأس دعونا بارك الله فيكم إن شاء الله. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أي ما شاء الله بارك الله جزاكم الله خيرا أستاذ وبارك الله فيكم رب جنة الفردوس لسنا من ديسو بارك الله فيكم. أيه أنا اللي هوستين قبو نمني هوستي قبدمي ترتيبانو يامتنس نمر كباسه. إيه قالتهم جزاكم الله خيرا. سميرة إبراهيم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عملت قراءة. مالتك. قراءة يمنتي ورابي سافشورو قدني نياتشسن. هون اللي نقلنيف. آية. Suuroo gootee yoo nyaachisuu baatte sindiisu ijoollee si jala nyaata moora dhufee si rabba shukurra rakkoo qabaa hoo gootee nyaachiste. Wanni kun qabatamaan moo wooma akka firraa jedhan? Qabatamaan. Ijoollee dhufee nyaata? Ni nyaatee loon illee si jala nyaata magaalaa Hararamman godhanii nyaachisan suuroo kana suuroo bareedduu gootaaf. Karaa أو خنا في خرا قرصم خنا في خرا دري جلا خنا في خرا إساقو في خرا غارم مرتا خنا في نانو سكتا كنيرتي ونكنا في خرا برا خنا نما يرتي. أيه مقالة هرر نانو غارا هم بك جام تكشورو غراني جزء وند جزء غراني في جرجلو جزء كبا. وان خرا چلن كو هنا تزيرو دو يرو وايا كسني جريرو قبنا نفا لكن ولو مقالة تيجا وني كناتون يو غرتي ربي قدت ونتوني نچنكتي يعني يادني وان كان خبرن تات اسين تون شركي. يو امو غرتي isii jiituudha waan gartee tiruun sii jiituu yoo gartee bishaan obaaftee qongoo kanneteef sawaabatti harkatta akkanuma kennuufi. Ammoo waan kana niyaa keessatti wanni kun rabbii gaditti gartee akka jinniitti ajajamaadha. Waan kana ofirraa gabbaruu qabna yennii akka gabbariinsaa godhuun haraamii jedhan wanni ulamaa. Yaani godhuu.